Yooyyaa akkam jirtu hordoftoonni Milkii Miidiyaa irraa an Dr. Naawolaa Elbiti nagaa fayyaa fi jaalalli bakka jirtan maratti isin wajjiniin haa ta'u. Isiniin jenna Milkii Miidiyaa irraati. Har'as viidiyoo barsiisaa kan biraa tokko qabannee dhiyaannee jirra jechuudha. Viidiyoo barsiisaa haaraa nuun qabannee dhiyaanne waa'ee maaliitii jettanii eegaa jirtu nan beeka. Waa'ee zinjibilaati. Baay'een keenya waa'ee zinjibilaa hin beeknaa. Naannoo keenya jira itti fayyadamaa oolla. Faayidaa qaba. Akkuma faayidaa qabu miidhaas qaba. Faayidaan zinjibilaa maali? Miidhaan zinjibilaa maali? Amma faayidaaleen zinjibilaa sagaleen isinitti hima. Faayidaa zinjibilaa meeqa? 9. Miidhaa zinjibilaa 4 isinitti himachuudhaaf jalqabneerra. Faayidaa zinjibilaa inni jalqabaa maaloodha yoo jennee tokkoffaa irratti infekshinoota garaagaraa loluudhaaf nu gargaara. Keessattuu infekshinii afaan keessaa kan erga ilkaanii fa'aa gingivitis warra jedhaman periodontitis warra jedhaman infekshinii afaan keenya keessaa baakteeriyaa afaan keessaa oral baakteeriyaa warra jedhamanii fi kanneen sirna hargansuu wajjin wal qabatan utaalloo respiratory infections warra jedhaman warra upper respiratory infections warra jedhamanii keessumaa virus respiratory syncytial virus jedhamu jira kan utaalloo fa'aa fidu jechuudha yookiin common cold jedhamu fidu. Infekshinii afaan keessaa fi kan sirna hargansuu loluudhaan baay'ee beekamaadha jechuudha. Inni lammaffaan maalodha? Dhibee Alzheimers jedhamu kan namoota umuriidhaan dullooman irratti dhufu kan waa irraanfachuu wajjin wal qabatu. Dhibee waa irraanfachuu wajjin wal qabatu. Alzheimers jedhamu sana ittisuu keessatti ga'ee guddaa qaba jechuudha. Inni sadaffaan maalodha? Inni sadaffaan kaanserii hir'isuu keessatti ga'ee guddaa qaba. Zinjibilli ga'ee guddaa. Keessumaa kaanserii colorectal cancer jedhamu kaanserii maanfurdaa ittisuu keessatti ga'ee guddaa qaba. Inni arfaffaan maalodha? Dubartoota keessatti marsaa lubuu wajjin wal qabatee peen yookiin immoo dhukkubbii jiru menstrual pain jedhamu hir'isuu keessatti ga'ee bakka bu'aa hin qabne qaba jechuudha. Zinjibilli. Inni shanaffaan maalodha? Inni shanaffaan maalodha? Indigestion yookiin immoo sirna bul'aa'uu dhabuu nyaata indigestion sirriitti digest ta'uu dhibuu keessumaa namoota dhibee garaachaa fa'aa qaban tokko tokko irratti nyaati bullaa'uu didee kan inni taa'u jira jechuudha garaa nama dhukkubu jechuudha. Zinjibilli isaaf fala waraana jechuudha. Chronic indigestionidhaa fi baay'ee nu gargaara jechuudha zinjibilli. Inni ja'affaan maalodha? Namoota dhukkuba sukkaaraa qabaniif baay'ee barbaachisa jechuudha zinjibilli. Maal godhaa? Tokkoffaa sukkaara blood sugar hin hir'isa jechuudha. Lammaffaa immoo dhukkuba sukkaaraa namoonni qaban baay'een isaanii dhibee onneetiin qabamuudhaaf carraa guddaa waan qabaniif kolesteroolillee waan hir'isuuf riiskii yookiin immoo carraa dhibee onneetiin qabamuu keenya gadi buusa jechuudha zinjibilli. Zinjibilli innumti naannoo keenya jiru jechuudha. Fagoo dhaquun barbaachisu zinjibila. Inni ittaanu maalodha? Inni torbaffaanii osteoarthritis yookiin immoo dhibee buusaa maal jedhee isinitti himuu danda'a? Osteoarthritis dhibee buusaa namaa wajjin wal qabatu peenii dhiitee buusaan namaa fa'aa buusaan namaa lafee namaa dhiitee dhukkubbii qabaatu jechuudha. Isaanuma keessumaa osteoarthritis gosa baay'ee jira. Osteoarthritis isa jedhamu baay'ee gargaara jechuudha. Zinjibilli baay'ee gargaara. Peenii isaatiin hir'isa, progression isaas hin hir'isa jechuudha. Zinjibilli kun faayidaa isaati jechuudha. Inni 8ffaan maalodha? Weight loss. Ulfaatina hir'isuudhaaf baay'ee nu gargaara. Akkuma beeknu ulfaatina hir'isuun dhukkuba baay'ee nu baraara jechuudha. Isa hin beekna jedhee yaada. So ulfaatina keenya hir'isuu keessattis ga'ee guddaa qaba jechuudha zinjibilli. Inni 9ffaan faayidaan isaa inni dhumaa maalodha? Nauziyaa yookiin immoo miira ol deebisuu, miira balaqqamsiisuu nauziyaa isa jedhamu balleessuu keessatti dorgomaan qabu jechuudha. Keessumaa dubartoota keessatti morning sickness isa jedhamu keessumaa yeroo ulfi reefuu uumamu kan ol deddeebisuun morning sickness inni jedhamu suni baay'ee gargaara jechuudha. Baay'ee akkasumas motion sickness jedhamu namoota karaa deeman konkolaataadhaan xayyaaraan karaa dheeraarra deemanii seensi isheenii ol deebisuu sana baay'ee hir'isa jechuudha. Baay'ee kun wanta oduutu hin taane wanta saayinsiidhaan saayintifik riisarchiidhaan mirkanaa'e jechuudha. Amma gaa faayidaa 9 kan zinjibila haasofnee finneerra. Kan noofi maalodha? Miidhaa
kan namoota fudhachuu hin qabne. Namoota avoid gochuu qaban tinjiibaatiin itti himan. Namoota afur. Tokkoffaan maaloodha? Namootuma dubartoota ulfaa ta'anii isinitti meerama dubartoonni ulfaa gara jalqabaa morning sickness baay'ee gargaara jedheera. Garuu close to labor gara ji'a 9 darbee yeroo ciniinsuun qabuuf gargaaru gaafa jiru ulfa gara dhumaa irratti avoid godhamuu qaba jechuudha. Hin barbaachisu miidhuu danda'a jechuudha. Inni lammaffaan maaloodha? Namoonni lammaffaanii namoota dubartoota ulfaa ta'anii kanaan dura si'a baay'ee ulfi garaatii ba'e miskeereejii garaagaraa abbooshiniin si'a garaagaraa kan itti deddeebi'ee avoid gochuu qabu utuu tafee wayya jechuudha. Inni miidhuu danda'a waan ta'eef. Inni sadaffaan maaloodha? Namoota dubartoota ulfaa ta'anii kan gadameessa dhiiguu baay'inaan bleedingii warri qaban istirii akkasii warri qaban illee avoid gochuu qabu jechuudha. Maaliif miidhuu danda'a? Inni arfaffaan kan namoonni avoid fudhachuu hin qabne jinjibila baay'atanii fudhachuu hin qabne fudhatamidha. Namoota clotting disorder dhibee dhiigiidha namoonni jedhee dhiigu jira qaama xinnoodhaanii namni isaanii kan dhiigu sirni ittiin dhiigi dhaabbatu kan dhukkubbii akkasii qaban jechaadha. Gosa baay'ee jira. Isaan namoonni dhibee akkasii dhibee kan taruu dhiigaa kan taruu dhabuu dhiigaatiin qabamanii avoid gochuu qabu jechuudha. Egaa faayidaalee jinjibilaaf namoota jinjibila fudhachuu hin qabne itti hafuu qabu. Isinitti himneerra milkii miidiyaadha kuni an Dr. Naawol Ayyaanootii Dr. Naawol Official. Subscribe godhaa nu wajjin ta'aa nagaa fayyaaf jaalalli isinii wajjin haa ta'u. Viidiyoo barsiisa kan biraan deebinee moola garrutti nagaa.